Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtuu maatii koo fayyaa keessanidha. Ani nagaa koodha alhamdulillah rabbil alamin. Bakka jirtanii nageenyi keessan isiniif haa baay'atu jecha. Ramadaanni akkam isin qabee? Ogaa rabbi guyyuma hundumaayyuu akkamitti ooltan ramadaanni akkam isin qabee jechi jedhu kun nan salacha'u nan dabbaru. Maaliifiyyuu waggaa malee deebi'een dhufu. Yoo dhufellee inni kan bara kana darbee miti kan dhufu isa kan biraa isa haaraatu dhufa gatii ta'eefiyyuu nan dabbaru nan salacha'u. Yeroo kamiyyuu ramadaanni akkam jedhee isin gaafachuun ji'attii takkittii tana isiinuu ji'a takkittii bichaadha. Ji'a takkittii tana ammootiyyuu akkam ramadaanni jedhee yoo gaafadhu nan dabbaru nan salacha'u. Kanaafiyyuu guyyaa hundaa ramadaanni akkam ima jetteettanii akka isin hin dabbarre maatii koo faamilii koo akka isin hin dabbarre. Har'a wanta ta'e tokko isiniif qabadheen dhufe wantoota hedduuf dansaa waan ta'e tokko isinitti agarsiisuuf hin dhufe. Mana keessan keessa fakkeenyaaf saanima ta'e wayii jechuudha. Fakkeenyaaf saanii akkanaa ta'uu danda'a. Nyaata ta'e tokko namaaf erguu dandeessanii, warra ollaa keessaniif erguu dandeessanii, yeroo soomaa kana firoota keessaniif, koddanyoota keessaniif erguu dandeessanii. Nyaata kana ammootiyyuu yeroo tokko meeshaan hundi qadaada qaba jechuu miti. Meeshaan qadaada hin qabne jira. Saaniin qadaada qabdu jira. Saafaan qadaada hin qabu. Fakkeenya saafaa ganaa baadhattee fiddee gubbaan itti gombistee itti kan qadaaddurra akka gombisaa eeleetti kan itti qadaaddurra yookiin ammootiyyuu masoobii biddeenaa keessa keetti ganaa waan amma naga'u akkatti baatteetiin mataa kee gubbaa kaattee deemuurra ammootiyyuu wanta qalalli jedhe. Waan simple ta'e wayii har'a isin agarsiisuuf dhufaan jira. Haaluma salphaadhaan jechuudha. Anama dhugaa rabbi yoo qucca'eetiin yaaduyyuu jechuudha. Hamma wanticha kana bitadheetiin mana koo godhadheetiin jedhee gaafa saafaa gubbaan saafaati gombistee deemtu. Gaafa tirii gubbaan tirii gombistee deemtu. Tirii jala jiru biddeena irra keetta. Kan gubbaan mootiyyuu akka qilleensi hin dhoofnee akka awwaarri maaliin jennee fi yookiin qoshaashaan adda addaan tuqneef jecha tirii biroo baattee fiddee gubbaan akkasitti qadaadda. Kanarra mootiyyuu wanta qallaalii ta'e wanta birrii xiqqoon bitamu haala ittiin fayyadamtan isin agarsiisuuf dhufaa jira. Isin agarsiisuun barbaada amma kana isin irraa turuun fedhu. Inni sun maal jechuun keessan hin hafu. Inni sun maal isin fakkaata? Wanticha kana argaattu dheeyyaadha. የእውነት የሮጥ እኮ ከዳይማ ነው ጉድ ህፃን ነው የሚያጫውተኝ እንዴት ይሻለኛል አከምናው የማለው ማቲኮ ዳይማ ነካስ የሮጥ እኮ ይችላል ለካን ዳይማ ወይ ተይ dhugaan qabu yeroo daa'imummaa kooti baay'ee fiigee biraan tarree sanaaf natti fakkaate. Kana gaafa jedhu akka inni jiru kun akkana jira. Bakkeetti akkanaatiin bittaa. Isuma dhugaa waan baay'ee isin fayyadu. Har'a qaldee miti sireesiidha qumna gariidha kan isin taasisaa jiru jechuudha. Malee saafaa kaan baattee tirii kaan gubbaan tirii biroo fiddeetiin hin gadi laxxaafte akkana gombiftee akkasa qabattee akkana deemuu jechaa deemuurra. Kana mootiyyuu haala salphaa ta'een akkatti banta kuno. Look, you see. Amma inni ga'undoom kuni kan saafaa gurguddaati. Haala ittiin gootuyyuu nyaata kee asirran goota san booddee jechaa deemta jechuudha. Jechaati kanatti deemtu. Suutallee deemtu yoo barbaadde fiiguullee dandeessa. Sababbiin isaa kanaan amma ani kan isin agarsiise dhugaa jiru dubbachuu kan saafaa gurguddaati jechuudha. Kan saafaa gurguddaati kan isin agarsiise. Xinnaa fideetiin isinitti agarsiisu mee shiqoya. Lakki wallahi narraa fagaatan man deemu dhiifa manaa godha guyyaa biroo isin agarsiisa sobuun barbaadu kaameraa dhaabee ka'ee deemeetiin fiduu barbaadeen tureeyyuu kuni kan saafaalee gurguddaati. Kun akkana gooteetiin qabsiis maaltu tirfii saafaa si baachisiise akkana si deemsise. Saaniin kee qadaada hin qabu yoo ta'eetiin hin jedhee haala salphaan wantatti tana gatii xinnoodhaan bittee itti fayyadamuudha. Minissuu bicha isa qofa isinitti fakkaate anamma gama kootitti yoo deebine yeroo dheeraa rifeensa kootti qibaatii yoo dibadhu feestaalii guddaa fuudhee ofi godhee akkas godhee wajjin cannaqamaa makaraa meeqa wajjin nyaadhaa. Kana tuuluu hamma naga'u kana jechuudha. Laal kuni
rifeensi keenya ijoollee Itoophiyaa rifeensi keenya baay'inni isaa ni jabaata akkuma waliin beeknu jechuudha. Kan nama muraasaati rifeensi laafaan jechuudha. Rifeensi keenya gatii bizaatii qabuu fi baay'ina qabuuf iyyuu rifeensa abbaa fedheetiin iyyuu qabsiisuu danda'a jechuudha. Qibaatii keenya dibdaa san booddee waaw qabsiista bakka akkana. Kanan goota shaashii kee gubbaan itti hiita. Allaqa. Dhumate bakka dubbiin. Kallasnaa. Hamma inni guddatu laala. Rifeensa abbaa fedheetiyyuu even rifeensa Itoophiyaa miti rifeensummaan Naayijeriyaatu osoo ka qalbii qabaatee dhufu taate keessan seena jechuudha laala. Rifeensuma Naayijeriyaatu jechuudha. Rifeensi keenya gaabashaa ammootiyyuu baay'ee guddinna akkas likkitaraa wayituun qabu guddinna isiniin jedhu baay'ina likkitaraa akkasiin qabu bizaatii likkitaraa akkasiin qabu rifeensi keenya giddu galeessa jechuudha. Kammaan Naayijeriyaatu osoo ka dhufu taateeti kana keessan seena kun qorra jalaa ho'a jalaa shaarbii kee akkasi jalaan balleessine akkasi jalaan xureessine tiraasiin tiyyan baddee halkanumallee dibattee illee yoo ciiste tiraasiin tiyya nagaan sii bulti qibaatiin si jalaan tuqu atillee salaamiin bulta yaada tokko malee qibaatiin na tuqi iskaarbiin kiyya badee maaloo ta'e hin jettu. Kanaan alatti illee namoonni yeroo fakkeenyaaf ani yeroo baay'ee halkan hin dibadhu qibaatii guyyaa dibadha. Gaafa guyyaa qibaatii sana dibadhu iyyuu proogiraamaan dibadha. Gaafa dibadhu hojii hojjechaan oola. Hojii koo gaafa hojjedhu qibaatiin koo sa'aatii naa qoxxura sa'aatii 3 takka yoo narra tureetiin hin jedhe ofirraan dhiqa. Mataa keessanii dirtanii akkas gochuu dandeessanii kuni haala salphaa sistema bareedaa jedhee tayyaadha. Oh my god. Zuleeka daa'ima si gochaa jira. Daa'ima na gochaa jira. Uddochi ቤተሰብ akkasitti fayyadamuu dandeessanii waan baay'ee bareedaa bitadhaa jechuu barbaadeef kun. Inni kan biraallee amma fakkeenyaaf ani kan irratti isin agarsiise saanii xinnoo tanarra isin agarsiise guddaa xiqqaa fi giddu galeessaan jira jechuudha. Saayiziin isaa small akka ta'e jira. Saanota xixinnaadhaaf mootiyyuu xiqqaa fayyadamuu dandeessan. Rifeensa kootiif illee achumaan fayyadama kan jettu yoo ta'e mootiyyuu guddichuma kana bitteetiin fayyadamuu dandeessa. Kanaaf haala salphaa akkanaa indoo teekinooloojii kanayyuu galateeffachuun gaariidha. Dhugaa teekinooloojiin kunumtu haa galatoomu waan hundi isaa nu qallalchee salphaa nuuf gochuun kun baay'ee nama gammachiisa baay'ee namatti tola. Nagaan tura. Qibaatiin mootiyyuu akkuma kana dura viidiyoo kana dura irratti isin hojjedheetiin hin jedhee yoo fedhii qabaattanii isin jettan koomentii irra barreessuun dagatina feestaala bichaa yookiin haala ittiin qibaatii shaffantan osoo hin taane qibaatii shifaatii jedhama. Maal jechuu shifaatii jechuun gaa'isa? Wareef yoo jarjaru mootiyyuu arrabni koo nan qajeelu na takko laattafa akka daa'ima xinnoo reef dhalataartuu laala akkas. Gadi kana ta'eefiyyuu qibaatii nuuf hojjedhu yoo kan jettan taate mootiyyuu koomentii irra barreessaa. Ishii durboota kiyya. Durboota ofii hordoftoota koo maaloo sabiskiraayib gochuun dagatina laayik gochaan jirtan sabiskiraayib gochaan jirtan maal jechuudha ittiin kafaltanii laaltanii bayuun gatii maalii qaba hiika maalii qaba please sabiskiraayib godha laayik godha isinirraan hir'atu wanti itti kafaltan tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Viidiyoo eega jaalattanii laayik gochuun maaliif isin kabbada? Yeroo takka bicha prees yeroo takkitti bicha lamaa miti takkituu bicha akkas gootanii bira kuttu. Allaqa sana booddee dhumate dubbiin kallasnaa. Nagaan oolaa Ramadaan Mubaarak. Oolmaa gaarii sin jaalladha uddochee ቤተሰቦችም